galchuufi ilmoo sana achitti abbaa jalatti dubbisi yoo rakkatan abbaa jalatti bakka biraataa ibirritti ergi ilmoo si dhalche gatii ta'e haadha fi ilmoo jechuun kun xiqqishoonatti ulfaata bangaalirraa dhalanis bakka fedhanirraayis dhalanii imimmaan isii san argaan ture nuti garaasitti jabaannee miti wanna kana waan nun ilaalchifne malee garuu haati ilmoodha yeroo kamuu bineensa raawuu dhalte ilmoon haadhan jibbi hangafa kiyya abbaan kiyya fuudheti isaa baatii shanii jaartii hiikee isaa baatii shanii fudhatee akkoo bira guddisa hangafa mana keenyati wallahi maalifi ganda takka namni walitti dhufaa dhaba maalifi mucaa daa'ima fudhate dhiiga jiidhaa guddifate aanummaan tiyya naa xiqqaa du'oote warra osummaan kiyyattiin gallaabbaa kiyya na guddifate dubbiin lafa jirtu kana biyyattuu nu ganda tokko dhalannee achi wal fuunee ilmoo walirraa fudhanna namicha Paakistaanii dhufee ilmoo namarraa fudhate rijaala kun qabiilidha inumaa wallahi gubatti jiraan aanuunan qudheef alaas ganagaan oolaan meediyaa kakadheen ture dubbitan namni isiin amma isiin achi fuutee isatti nutti hin deemtire rabbi jaadha micatteeti yoo mataan nagaa si qabate mubiya yaada kiyyan dabarfadanarraa fedhee taa'e maal akka walitti na araarsa dhageessaa shurrubbee la Haasaan mubeen reefu haasee sun sirriitti naasee dubartiin dhiira jaalattu shaashiin manatti naafee jetti jee siigalee qamisiin manatti naafee jetti jee ilmaan kiyyan laala jetti jee wallaahi nama jaalattu dhugaa rabbiin sitti amma ishiin numa jaalatti gurbicha amma yoo hangana dhuftee miidiyaarra fiddee dubbatte yoo itti deebite wallaahi ilmaan sitti naqee waliin qilee si galcha siigalee saniifuu yoo akka tasaallee ta'e paaspoortii gartee mucaan hangafaa Itoophiyaatti qabu sana gara gartee biyya isaatti jijjiiriifi waata karakon waan jijjiirtuuniif yoo dadhabde nuti si gargaara akka Oromootti san jijjiiruudhaaf sila saniyaasii garuu akka inni irraan qabdu gatii ta'eef ati yoo rakkattee mataa kan keetii dhukkubsattee miidhamte akka intala Oromootti si gargaara si wallaanna garuu waan sila saniyaasii waata akka wanni si godhuu dandeenyu hin jirru yoo shaaxiraaf shaala taate bakkuma biraa teessee bilbilaan akka mubeen siin jeessanitti ilmaan kiyyana dubbisiise dhugaadha haati ilmoo bineensarraa yoo dhalte ugaara sanitti deemtee ilaaluu jaalatti imimmaan kan keessana si jibbinee miti akkanatti amma wallaahi haati qaaliidha beekadha haati qaaliidha gizee jaan isa akka kana faadha bakkuma fedhatti ilmoo ofiin gattu hin jibbitu si galee abbaa fedherraa yoo dhalte ilmoo hin jibbitu diqaalaa dhaltee jaalatti halaaliin dhaltee jaalatti wama kamiinuu haadha jechuun gatiin isii qixxee hin qabdu haa ta'u garuu tara gaagga'ii miira keessaa bahi abbaa jalatti jajjabeeffadhu ilmoo tanteeti abbaa jalatti dubbisi adaraa rabbiif rasuulii paaspoortii mucaa hangafaa san Banglaadeshitti jijjiira yoo dadhabdan isin gargaara anillee isin gargaara rakkoo miti mamma shurrubbee dhiifama yoon karaa ba'e dhiifama ga naanaati mucaa gara Itoophiyaatti haati qaalee laala gara biyya suudii gootee naanaati laala ki mucichi gara sanitti nurra jijjiiramu miliqeewoon wanta naanaatiin tana jajjarii bareeduma ittee kaateedha kan si yaanni intaloon immoo saadee dubbatamu yaa tokkichuma sana nu balleessa Ansar. Yoo nuti as dhufe. Waa barbaadaa jirta waan ta'eef intalatti qaba dhugaatii. Ineen nuti dhaartii naannaatiin. Wallahi ani wanti kun ba'uun ergasii yoo beektaa yeroo jarri haasa'u shakkaan ture ani siluma quban qabu amma rabbiin fide silaanatu fuudhamu wallahi amma jiraadhutti mana tokko kireeffadhee mana tokko jaarradhe yoo dadhabe kireeffadhee keessan jiraadhaa bibi yoon argadhe siisichi dhalattuun fuudhaan. Waliin fuudhinaa emu baarikiin arrabsee bibi. Elaa. Intalli kuni wallahi osoo maallaqatti hin kasaftu qabaatte mucaan kun amma waan ittiin kasaftu dhabette malee silaa Oromoo itti dhufte maqaa keenya laatu. Dhugaadha. Maqaa labbachuu sinii galee hundi keessanuu gaafa iskeerbii irra buuftanu kiimoo kaamoo jettanu suuqii keessatti isin argaatuma jirra. Miseenjaraan bar dhibba dawwallan irraa kaasaan jirtanu wallaala gubaanu keessa jirru. Ansaar. Habibi kiyya dhugaa jettee hundi keessan warra as keessa turtan galatooma yaada hedduu naaniin faatillee ni maama shurrubbeen faatillee yaada bareeda kaasaa turtani. Mubaarakin jalqaba gaafa inni harmeeta akka miidhame jedhee fide ani tarii gurbaan kun wallagga moo shaawa moo jimma moo baale moo hararge jedhaatiin ture. Adaduma siin haasaa dhuftee waraqaa waliin qabna jettee suuraa ol baafte suuraa diimaa tokko irraa argee garaan kun tarshana jedhee beeyte. Boona. Gara kami. Amma na rageeffadhaa walumaa galattu ila wanti isin gochuu qabdanu horii badee horii jiruuf soqanii jetti Oromoon gaafa mammaayitu
taisi taatee jirti dhageetteellee jirti mudannoollee irratti argattee jirti tatarteef ammoo mudannoodha ta dhuftu mudannoodha fisimni ta'a akkasumas san ijoolleen teenya warri hagam namni tokko fedhii daqiiqaa 5dhaaf jecha umurii ofii guutuu jireenya ofii guutuu hin balleessu wakka dhugaa dubbannu taate hadda tunisiidha malee namoonni akkanaa kuni paarsantii meeqarra lafa jira jechuudha paarsantii 100 keessaa 25 haga 30titti warra waan akkanaa kana jala yaa'u olillee bahee dubbatullee baatu nuuraddi waan tokko kaasee ture baabaa reefas keessatti takkareef akkamiin maalii guuttadha naan jette karaa kanaan deemennaan bara lammii biraati naan jettee jedhe kanaafuu keessa dhaabadhaaf laala gaafa namatti dhaqxan gaafa gartee wajjin mari'attan akkuma Oromoon jettu san gursummeetti fuudhuun nama hin ga'u galchuun nama nan qattu jedhan gaafa san Mubaarak ittiin finne naaniin ittiin finne Nuuraddiin ittiin finne ofii dhaqxee yala qabattee jechuudha hadda immoo gaafa rakkoon keessa seenu dhuftee Oromoo jetti maal eessa isa barbaadan gurbaan haa galatoom hundoon gurbaan badhaafamuu qabaayu Paakistaanichi sun ka maal godhe ka ijoollee san irratti hin ganne ka isiin rakkifne ka diqaalaa san akka fuutee biyya keenya galtee lafaan hin balleessine godhe haa galatoomu iyyunni maal irraa baddaleesi isiin ka biraa lafa kaa'uuf isa barbaadaarti malee inni sin barbaadu jedheen namaan sin barbaadu jedhee maaliif barbaadi jennaan nuti amma kanaafuu osoo inni raggatee biraa deeme lamarraa fudhatee tokko osoo raggatee jalaa miliqe silkii jalaa cufate biyya galee deebuu baate dirqama ijoollee san fuutee biyya galchiti Oromoonuu biyya keessa aarti bakka ta'etti dhabdee jechuudha kanaaf keessa dhaabadhaaf ulaalaa ila isinii himaa dhaggeeffadha akka obbulummaa tokkootitti yoo waan barbaadellee taati qamaacaallee yoo ta'e wallaalaallee ta'e beekaallee yoo ta'e miskiinuma biyya keetii ka Oromummaa walii qabdan ka dhiigummaa walii qabdan ka gosa isaa beeytan sanyii isaa beeytan eessuma beeytan adaadaa beeytan bakka inni irraa bahee beeytan isuma san qabadhu hadda ilmoo tanteen dhabdu hadda inni fudhatee Paakistaan yoo galee wayi Paakistaanii dawwalteetiniin ilmoo fi achi barbaadatti kasaartee jirte waa lama kasaarte sadii kasaarte tokko ilmoo kasaarte lammaffaa qabeenya kasaarte sadaffaa ammoo umrii ofii guutuu booyaa jiraatti jechuudha bakka keessa laalladhaa fedhii daqiiqaa 5dhaaf jecha akka argitan hin ta'in abbaa barbaadanitti rarreina Oromoon lafa guutteerti dargaggeessi Oromoo bakka meeqa guutee jira ka isin laaltan maalidha qabeenya laaltan diimina laaltan rifeensi kaleete laalta sun addamaa si fayyaduu dhabe rifeensa gartee quba miilaa irraa haga rifeensaatitti shagguugga'e kan rifeensi horiyyoo maangoon erbee horiitiifuu jechuudha kan laalina bifaa miti kan laallamu kaayoo keessan laala hadda ilmoo ati waa heddu kasaarte hadda maatiin kan kee ilmoo kan kee of dura laaluu feeti maaliif of dura laalte akkoon ta'e adaadhaan teessumni kee abbaan kan kee hin kasaarte jechuudha michiyyoo tanarraa fakkeenya fudhadha isinitti madageeffadha warri baangaaliif hindi yala deemtanii Oromoo irra baangaalii heerumooyya hinditti heerumooyya Paakistaanitti heerumooyya daalichuma kana si yoo boleettiiti jira kana gurratti si calaw yoo si ta'uu baannaan sillee karaan kan kee kanuma sinin jechuu barbaada assalaamu alaykum Wana bar rifeensa gidee jattu yaabo nyaata laaqana nyaatu deema wallahi na jibbisiistee tan ofirraa dhiise amma rifeensa keessan kana qacaalu tokko hin jiru dhugaa sinitti hima aboo bayyaa argadhu wallahi dhiiroo ammaaliif akka ta'e hin beeku wallahi awwaan nama keenya irra jaaladhu hin qabu rifeensas kanuma nama nani an bar yeroosi mubaarak yoo tani waliin boo eegalu ani bar eesuma adaduma siin woroqaa irra oloof diimaa woroqaa kanarra namni wallahi anama rifeensa jara sana yoo yaadadhe boona bakkee roobni itti roobee bakkeetti gizee roobni roobee dhoqqee bakka baalli itti bu'ee dhoqqee namni irra deemee ganaane tokko wallahi akka nuti muree beeka lanaati bar yeroo jedhe muree affeeyyee keenya bar rifeensa taat moluu keenya wayya wallahi amar uy khalas natti nan dhisi ana mara kana nyaatu deema dhiifama naa godhi akkamitti akka dhalaa teenya sun akkamitti akka jarri sun itti mi'aawaniituma jara rafteetuma qaamni ishiitti sosso'ee jira san jalaa kaatu naa galuudha ba sanis isinuma karaa nurra baase dhiiruma teenya karaa nurra baase dhiirri teenya nadhoon baangaalii bira geessee dhufte wallahi itti mi'oofti maaliif hin beekon jaalatamtuudha dahabaawu namni ishii baasee hin jiru nutti faarsanii yoo nuti maqaa ishii sanuu kaafne nu ajjeesuuf yaate dhiirri kan keenya garatoomaa isin yaa dhiira keenya akka nadhiin keenya illee yaa'anii achi dhaqanii wallahi jara sun akka waan siirii qabaniiti beeka duboona dhalaan jara san jala dheecee dhufte filatamtuudha Oromoo keessa mataa Oromooti isheen Oromoon deemti isheen wallahi nadhoon amma kana argu eessatti afare dhiifama naa godha namaan tana dantaa kan keessanii gin of eeggannoo godha haasaan amma boonaan dhumarraasee sun wallahi hedduu sin fayyada shamarran keenya mee ilmoo tan teessan mee akkanatti keessa kan kee ciccirtee haa ilmoo tana gaafa dhalanii hedduu namatti dhaga'ama sini galee maali jennaan haati ilmoo baay'ee jaalatti bineensarraa hodhaltellee garaan ishii dandee bakka biraatti hin kennu sini galee gaafa irraa sii bochee achitti sanii bochu yoo bangaalii sanitti galan amma gostis jaraa sanii maali jaanii osoo gaafan reef garoon gaafii dilan qaban ture ni torkin nama koreetan dhiise dhiifama naa godha wallahi waan nama aarsu ansaar nan jira moo sila nagaa naasaa ture jirta naanaatti wanni si galuu qabu wallahi nuti waan baay'ee dhageenya laa miidiyaa kanarratti in dubbannu yaani dubbachuu osoo beeknu nama guddaa jalatti guddanne tumamaa guddanne aybii namaa eegi
ati ijoolleedha abbaa gadi jedhamee manaa baafamaa ari'atamaa guddanne waan ta'eef waan namaa dubbachuun hin ta'u malee wallaahi Dubaayii keessatti maallaqaaf jecha wanni shamarri keenya hin ta'in hin jiru. Maallaqaaf jecha jechuudha. Kanaaf ammas taanaan isa ilmoo fidaa gara Itoophiyaa fudhaa galaattanoo shari'aa suudiidhaa Itoophiyaa galee miti nuti kan ilmoo namaaf hunda waliyyuu waamne fixuu danda'an jirru. Akka argattaniin achi Dayyuu sa'ee gee micciiramaa mucaan dhufee kee kaameeraarra mucaan koo. Laannumne. Hin dhufne. Maaltu waliin dheere? Wanni isinii gara qabulaa ammoo bira jedhamu. Asuma keessa amma shamarri keenya Aayilaa Baangaalee ta'e kan nattee viidiyoo waraabdu jirti. Isinii galee umurii keessan guutuu. Ani yoo Aayilaa Baangaalee. Rakkoon qabu dhiirarraan bareeda barra shamarri dhattee bakka lammiinsi irraa dubbachuu hin dandeenye maal jettee irraa dubbattatu fidde amma kaamoo kiimoo cubeettaa heesaabeet. Mubaarik maqalee galchuu deemti ishiin lammafa gastiiteen fidin mubee. Jaartii maal godhu Laal mubee tokkoffaa fi bagara busiina saree ajandaan kun riskii nama fudhachiisa. Lammaffaa isin asirratti fiddee paaspoortii namichaa suuraa namichaa agarsiisaa sanumatu qabatee deemeeti waan guddaa nama geessisuu danda'a. Lammaffaa namichi kun ilmoo sadin kana biyya kana keessatti sin barbaadu jedhee ofii isaatii guddifachuudhaan irraa fudhatee deemuun isaayyuu waan guddaadha siidhaaf. Deemtee dalagattee mana madaamii galtee dandeessa. Kaameraa gurbaan hayyuu warra Baangaaliitiin siin jee bargoota warra Baangaaliitiin bargoota Baangaaliin biqilchitee bargoota. Wallahi hayyuu sun afaan Baangaaliitiin jechuun hin beeku malee Pakistaanidha wallahi sun galata qaba. Pakistaanidha. मुश्किल नहीं है जड़नी का ठीक है ना ठीक है मुश्किल नहीं है इसने ऐसा तो बरातन को या